إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله دوبا رانتنا وان را دوبا soomana gartee wanni soomana balleeysaa, sharxii gartee waan soomana balleeysaa jechuu. Sharxiin gartee soomanni itti badu العلم والذكر والقصد. Cilmiidhaan gartee beekuu waan takka, akkasumatti الذكر yoo irraa ka irraanfatee bishaan dhugu taate ahkaamni isaa maali? Laal, yaadachuu qabaachuu qabaa jechuu. Eegasii qasdii gartee niyyaa waan hanga kana gartee insha Allah mee irraa dubbanna. Laal, tanaafuu duuba أن يكون عالما jenne, cilmii أن يكون عالما, gurbaan kun beekaa ta'uu qabaa, بالحكم الشرعي, hukmii shari'aa, عالما بالوقت, yeroo beekuu qaba, yeroo gartee irra deemu jechuu. Fakkeenyaa hiraabaa fi kana kana jechuu. Tanaafuu Rabbiin سبحانه وتعالى yoo ati humaa kan beeyne taate, فإن كان جاهلا بالحكم الشرعي, hukmii shari'aa irratti yoo nama wallaalaa ta'e, sigalee, أو بالوقت فصيامه صحيح, soomanni isaa sahiha. Fakkeenyaa hiraaba ammaan tana yeroon ganaadha jee isaa nyaachuu jiru faa yoo gartee katti azaanu taate jechuu, itti azaanaa yookaan immoo isumaa gartee nyaatee gizee gabbahu masgiidaa waladdaalliin aamin jechuu jiran, masgiidaa ummanni gartee salaatu jiran. Duuba kuni hukmiin akkanaatun akkam akkam? Yaa إخواني, insha Allah dhiyaadhaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhiyaadhaa isin cufti. Tanaafuu mee ilaalaa waan jau Rabbiin سبحانه وتعالى. Namni tokko masalan odoo gartee yaadiin, laal, halkan keessa amma haadha manaati hojii rafaa, amma halkan keessa gartee yeroon hiraabaa gana jeeti isaa nyaatee gabbee faadha, isaa nyaatee gabbee masgiida aammin jechuu jiran, duruu azaananii jechuu. Tanaafuu namni kanaa kun وهذا جاهل بالوقت janiin, yeroodhaan wallaalaa waan ta'eef Rabbiin سبحانه وتعالى irra dabreefi jira jechuu. جزاك الله naziir kiyya, dhiyaadhu. Obboleessa kiyya, بارك الله فيك, dhiyaadhu insha Allah. Tanaaf أن يكون ta'uudha عالما بالحكم الشرعي, hukmii shari'aa beekuu qaba. Yoo nama wallaalaa ta'e, shari'aan maal goote? Fakkeenya Rabbiin سبحانه وتعالى maal jee? ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا jaan. Yaa Rabbi, nun qabin, sigalee, waan daganneen. Insha Allah gaafii isiniifin deebisa, naa obsa insha Allah. Rabbi si haa qajeelchu, naaf isillee Rabbi nu haa qajeelchu insha Allah. Niyyaa teetillee Rabbi si haa guutu, Rabbi si haa qajeelchu. Naziir kiyya, jabaadhu insha Allah. بارك الله فيك obboleessa keenya insha Allah. Wanni Rabbiin Quraana keessatti hin dubbatin meeqa? Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana keessatti waan hin dubbatin hin qabu. ما فرطنا في الكتاب jee Rabbiin سبحانه وتعالى. في الكتاب san qofa lool maafuuzi moo Quraana irratti gartee ulamaa'ii wal dhabde malee, ما فرطنا في الكتاب, Quraana keessatti waan takka hin dhiifne Rabbiin سبحانه وتعالى. Wama takkaa'u, jiruu ilma namaa haa ta'u, jireenya ilma namaa haa ta'u, waan ilmi namaatti yaajamu cufa Rabbiin سبحانه وتعالى dubbatee jira, dubbatee jira. Tanaafuu duuba namni kun yoo dogongoraan, waan jee Rabbiin سبحانه وتعالى maal jaan? ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Yaa Rabbi, nun qabin waan gartee sigalee irraanfanneen, waan dogongoraan daleyne, yaa Rabbi, nun qabin. Sahabaa ergamaa Rabbii wayta gartee Rabbiin aayata buusee, aayata gartee حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود, jibriin adii fi gurraattiin hanga adda isinii baatu. Nyaadhaa jau hiraaba fuudhee jibrii gurraattii fi adii wanni jala kaayyate, makaddaa jala kaayyate, makaddaa jala kaayyatee usee nyaachuu eegale. Oduma nyaatu, oduma nyaatuu lafti bariite. Ka'ee Rasuulatti hime salawaatu rabbi islaamu alayhi. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi soomanni kee badee deebisi hin jenneen, deebisi hin jenneen. Tanaafuu namni sharxii gartee wallaalaa ta'uu dhabuu, jaahilun bil waqti yoo jenne, yoo yeroodhaan gartee wallaalaa yoo ta'e, yeroo wallaalaa yoo ta'e, fakkeenya laftii dukkanooyteeti, duumeysi lafa dukkaneeyse, aduun seente jeeti usee fure. Wayta inni furee daqiiqaa 5 taa'e aduun baate. Nama akkanaa kana soomanni isaa akkam ta'a? Nama akkanaa kana soomanni isaa akkam ta'a? Isumaa fure, isumaa fure, aduun seente jee jechuu, jiini wanni maali duumeysi hagooge, aduun seente jeetuma jarjaraadhaa fure. Wayta inni fure, wayta inni fure xiqqo dhaabbattee aduun baate, aduun baate. Akkanaa kana duuba Asmaa bint Abi Bakar hadiisa gartee sahihaatti, eega isaan furan booda aduun waytatti baate maal godhan? Soomanni isaas ni sahihaa, ni dogongoran, yeroodha dogongoranii. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra dabraafi jechuu, qadaan isaan irra hin jiru. Jazaakallah kheer jazaa. Hayime, insha Allah gaafii teessan ni deebifna. Ammayyi ustaada, like guyyaa keessa saabuna faranjii, ustaada, lik guyyaa keessa saabuna faranjii kanaan suwaakkachuun rakkoo in qabu? Hoggaa shuwaakkatte dhama natti dhagayama. Laal, gizee shuwaakkattu Colgateiin, gizee shuwaakkattu Colgateiin shuwaakkadhu. Garuu immoo afaan keessa akka gadi hin liqimsine sanfirraa eegi, sanfirraa eegu qabdaa jechuu. Akka gartee gadi hin liqimsine, akka gadi hin liqimsine hedduu gartee sanfirraa laaluu qabdaa, akka hin liqimsine. Colgateiin immoo yoo gartee shuwaakkattee umaan qabu, umaan qabu. Jazaakallaa. Maaliif ennaani shari'aan islaamaa laal bareedinaas, nazaafaa, qulqullina sigala. Inna Allaha jamiilu yuhibbul jamaal. Rabbiin bareeda, waan bareedduu fedha, qulqullina fedha. Sigalee malaa dubbiin? Tanaafuu namni babbareedee ilkee shuwaakkatee sigalee urgaa'uun shari'aa islaamaa keessa waan jiru, waan jiru. Akka gartee namni keenya beektaa, gizee gartee nama maraataa bursuusa huccuu gartee cicciramtuu uffatee achiis dhufe, "Ha'oo, kun kadiiri" jaan, "Kun kadiiri" jaan. Yoommoo namni babbareedee uffatee akka ajaa'ibaa achi as beeyoo, "Aboo, kun warra duniyaati" jaan. Hay, maaliif namni keenya qoy dubbii tokko, maaliif gartee namni huccuu ciccirame, namni huccuun cicciramte cufti nama rabbiiti, kaanoo nama rabbiiti miti jechuudha? Sigalee yaanni akkasii gaarii miti. Maaliif ennaani khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Masgida wayta deemtan, sigalee wayta masgida dheeytan huccuu babbareedduu uffadhaa, bareedaa deemaa. Ka huccuu cicciramaallee nama rabbiitiim jechuu miti. Sigalee nama yooma qabuun gartee Rabbiin sodaataa jechuudha. Huccuu cicciramtuu isaa miiccatee wanni jiru maraataa fi kaan wanni hin godhin maraataan maraataadha silaawee. Akkasi. Jazaakallaa kheer jazaa. Haya, durba yoo durba yoon salaame, dubra yoon salaame soomanni ni badaayii? Salaamuu harka fuudhuudha moo, assalaamu alaikum jettee bira kutu moo akkami? Haya, anumaatu adda sii baasa. Takkallee dhaggeeffadhu ati. Dubra yoo gartee salaamtee, telefoonatti dawwaltee, akkam nagayaa, fayyaa, wamaa ilaa daalikaati, waan adda addaa, waan adda addaatti haasoyte, yoo gartee waan jaalalaatti haasoyte hin ta'u, hin ta'u. Yoo harkaan fuudhee jettees, harka fuudhuun dhoorkaa shari'aa islaamaatti. Akkamitti dhoorka yoo jette, shari'aa gartee shari'aan islaamaa akkamitti dubra dubartii gartee ajnabii taate fuudhuu dandeessu, sigalee intala fuudhuu dandeessu, harka fuudhuun dhoorkaa? Ummaa ta'e, obboleettii ta'e, haboo ta'e, adaadaa ta'e ni dandeessa, ni dandeessa. Sigalee dubartii gartee ajnabii harka fuudhuun, Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi wayta dubartiin akkanatti ja'an, inni laa usaafihu nisaa je, ani dubartii harkan fuudhuu je Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Tanaafuu dubartii harka fuudhuun dhoorka, hadiis sahihaatti gartee dhoorkanii jechuudha. Tanaafuu gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi eega dhoorke, dardarri dubra gartee harka fuudhuun dhoorka, dhoorka jechuudha, haraamii jechuudha. Tanaafuu duuba shari'aan eega akkas jette, mee duuba gaaf tokko duuba intaloo gartee queens ta Ingilisan, queens Ingilisan, nam cuftii harka isiin fuudhu. Mee yoo gartee waan kana qoradhaa, namni cuftii harka isiin fuudhu, namni harka isii fuudhu nama hanga murtaawe. Nama hanga murtaawe. Kana duuba gartee faranjichi namicha islaamaa tokko gaafate. Sheekticha gaafate. Maaliif sa isin dubartiin gartee harka fuudhuu maa dhoorkitan? Harka gartee nuti dubartii shari'aan islaamaa dardarii dubara gartee harka fuudhuu maa dhoorkitan jennaani, isinoo jeen Queens teeysan. Namayyuu harka ni fuudha, eenyufaa harka fuudhan, ati immoo harka isinii fuudhuu taa'ii jeen. Lakki, ani hin fuudhuu jeen. Maaliifii jeen? Nama hanga murtaa'e malee isii namni harka fuudhu hin jiruu jeen. Haakadaa nutilleen dubra keenya, dubri keenya qaalii. Sigalee abba, qaaliidha dubri keenya. Nama hanga murtaa'e malee isii harka hin fuudhu. Eenyufaa isii harka fuudhan jettu ati? Sigalee obboleessa isii, abbaa isii, sigalee jaarsa isii, of warra kanaa harka isii fuudha. Warri biraa harka isii fuudhuu hin ta'u. Sigalee akkuma gartee muuzni kun qolola keessa, muuza qolola keessa jiru fi muuza gartee qololli irraa solloqee tiidichirra quqqubatu, mee lameen irraa kam nyaattaati? Muuza qololla keessa jiruu fi ka ammallee muuza gartee qololli irraa solleeffamee taa'u, saanaa gubbaa taa'u, ka tiidichirra quqqubatu, kam irraa nyaatta? Yoo dhufte kanuma garteen solloqinsani solleeffattee nyaatta. Haakadaa haakadaa gartee dubri, gartee dubri keenyaas dardarri keenyaas cufti gartee kabaja qabaa jechuu. Tanaafuu haakadaa dubartii gartee soomana keessa harka fuudhuunis, soomana keessaa fi soomana alallee, shari'aan islaamaa dhorkitee jirti. Haakadaa waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: li'an yuxa'ana ahadukum bimikyatin khayrun lahu min an yamassa imra'atan laa tahilu lahu jee. Namni tokko jee mutaadhaan mataa kana keessa cafcaf godhuutu irra wayyaadhaa jee, dubartii ajnabii ta gartee intala gartee isaaf halaal hin ta'in sigalee harka fuudhuurra sanii mataa keessa cafcaf godhamuu irra wayyaa. Aishaa ummul mu'miniin maal jette? Maa massat yadu nabi saa sallam yadu imra'atin qattu jette. Ergamaan rabbii takkaa dubartii harka fuudheen beeku, yoo jaartii fi kana taate malee. Hakada akkasi obboleessa kiyya, jazaakallah kheer jazaa. Akkuma wal yaadachiisuu fi gartee wanni wal yaadachiisu jirra. Yeroo soomanaa keessa yoon manaamaan tarbiibiin godhe, tarbaabinni godhe, qaanuu maal qabnu maali? Maal jette abbaa? Manaamaan taraabiibni maal? Naan galleen. Taraabiibni soomana keessa yoo manaama, yoo manaama taate, manaama yoo manaamte, mee lama darra deebii bika taraabiibii targartee wal qixxeessi, wal qixxeessi inshallah. Ee, rabbi nu haa qajeelchu inshallah. Nu cufa niyyaa teessan teenyaas rabbi nu haa guutu. Haya, tanaafuu duba yaa ummata keenya, assalaamu alaikum ustaada, rabbi sirraa jaalatu. Haya, nama tokko yeroo akkamii salaata walirratti qabee salaatuu dande'a? Jazaakallah, gaafii bareeddu. Namni tokko mee yeroo tam salaata walirra qabee salaatuu dande'a? Gaafii bareeddu. Yeroon gartee salaata walirra qabee salaatuu danda'u, namni tokko masalan imaltuu asii kaa, for example, namni tokko gartee Vancouver irraa gartee Ameerikaa achi karaa Siyaatil kana seenuu numa dandeemaa misa? For example, biyya walitti dhiyaatu irraa ina fakkaataa beek, Siyaatilii fi dhuka Kanaadaa gartee makiinaan move godhee sa'a 3 deemuu, sa'a 2 deemuu, sa'a 4 deemuu, makiinaan yoo ka deemu taate, gurbaan kun yoo achirraa Siyaatil irraa masalan fakkeenyaaf sa'a 5 cinatti yoo ka'e, safara imaltuu karaa deemu deema, sa'a 5 cinatti yoo achirraa ka'e, maal godhe jechuu? Zuurii fi asrii isaa gizee Kanaadaa seene, Kanaadaa gizee seene maal godhe jechuu? Walirra salaata lakaa lama lama. Yoommoo Siyaatil irraa eegaa aduun gaggara zuurii, yeroo zuurii yoo kaka'u taate maal godha? Rakaa lama zuurii salaateeti asriis fidee irra kaa'ee lama lama salaatee makiinaa isaa kaafatee deema. Yeroon gartee salaata walirra fidanii salaata yeroo tana. Sanii alatti immoo dalagaaf ja'anii, waan biraatii ja'anii salaata walirra fidanii hin salaatan. Takka ammallee gizee gartee akka Musdalifaa hajjii faa godhan imaltuudhaaf jechuu, gizee gartee Makkarraa gara Musdalifaa gizee deemtu lama lamaan akkasii walirra fiddee salaatta. Jazaakallah khair jazaa. Sheekha, udu'aa yoo qabaattee hafuurri sirraa bahe quraana qabattee qara'uu hin dandeessu? Gaafii bareeddu. Namni tokko gartee udu'a qabaa, hafuurri irraa baha. Uduuni cabee jechuudha. Wayita kana wayita uduuni cabee, yoo uduuni cabee quraana fudhatee qara'uu ni dandeemu hin dandeemu? Quraana gartee udu'a si haala udu'a qabdu yoo qaraate irra caala jechuu malee, quraana qabattee yoo udu'a hin qabaanne qara'uu ni dandeessa. Ni dandeessa. Immoo irra caalaan udu'aan gartee qara'uutu caala jechuu malee akkasi. Jazaakallah. Si deebitee na fakkaataa gaafiin tee. Baarakallah, gaafii bareedduudha. Gaafadhaa inshaallah waan isin dhibe. Baarakallah fiikum. Akkasi Naziir bar akkana kun olaal. Daawaan akkanumaa beekadhu. Si galee atilleen akkamatti suwaaba irraa harkattaa, namayyuu suwaaba irraa harkata. Wayita gartee sheer walii godhe suwaaba harkata namuu. Gartee jecha tokkorraa waan gartee namni keenya asii gaafatu suwaaba irraa argataa jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullah, gaafiin qabaa, jaartiin tiyya obboleessa kiyyaaf ajinabii taati? Gaafii ajaa'ibaati. Gaafii ajaa'ibaa. Jaartiin ta'e obboleessi kee irra seenuun dhoorkaa. Na dhageeffadhu, sheeka, akkamitti dhoorkaa, akkamitti ajinabii yoo kajettu taate, takka takkattiin brief sii godhaa, dhageeffadhu duuba qacoollotti qacoollotti. Hangaanaan gaafii tana deebisu isin barruu yoo barreessitan isin duraa ol kutti, naa obsa akkasumatti. Waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi la waan jee, laa tadkhulu ala nisaa jee, dubartii irratti ol hin seeninaa jee. Si galee, dubartii irratti ol hin seeninaa jee. Laa yakhluwanna rajulu bimra'atinii jee. Namni tokko kophaa dubartii muslimaa takkaa wajjin, intala ajnabii wajji maqoo kophaa ruumii takka keessa kophaan taa'inii jee. Maaliif jennaan, saalisuumaa sheeyxaani jee, kasadaffaadhaa sheeyxaanaa jee. Intalaa fi gurbaa wayita hojii ta'an dubartii irratti ol hin seeninaa jennaani, hayyaa rasuulallah jeen tokko lafaa ol ka'ee sahabaan jechuu, hay amma mana jaartii obboleessa kiyyaa, jaartii obboleessa kiyyaatti ol hin seenu, ijoollee fa gaafanna gaayi, laaqana fa nyaanna, si galee, akkami irratti ol hin seenu jennaani, alhamu mawtun jeen. Alhamu mawtun, hamiin kun kami? Jaarsa obboleessa jaarsaati, obboleessa jaarsaati. Maaliif shari'aan tun irra gartee seenuu dhoorkite? Sigalee, amma obboleessa jaarsaa kan namni shakku hin jiru. Rubbamaa miciyyoon tun intala dubraati, ammaa Keeniya jirti, qaadhimaatiyya jee, jaartitiyya jeetiin haa godhatee fida, ammaa Keeniya fida, ammaa Masri geessa, ammaa biyya Soomaaliyaa, ammaa gartee asitti Finfinnee tanatti ol baaseeti asiyonni godha. Obboleessi isaa kun yoo gurbaan dardaraatti ol seene wajji tattaphatanii oduma hojii haasawan akkasi badiitii dalaga hedduu jira. Naayiroobiitti gaaf tokko nama keenya ka Oromooti waan godhe, abbaa isaa, haadha isaa, muciyyoo dubraa, mucaa dardaraa obboleessa isaa Naayiroobii fide biyyarraa jechuu biyyarraa. Naa obsa gaalaal, barruu wal jala deemu jirti. Kana duuba naa obsa, barruun ol deemu jirti. Jazaakumullah. Kana duuba mucaan muciyyoon ni bareeddi, oduma dubbisuu mana tokko hojii rafan, bikka takkaa mana takka rafan. Haya, hantuutumaa fi gartee adurree hin jettu ati, dubbiin khatara. Kana duuba mucaan ulfeesse muciyyoo kanatti himan dawwalanii, hunoo akkana akkana jennaan, isin cufti narraa galaa jeen, isin cufti narraa galaa jeen. Mee ilaala, ama 1438 dura rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aboo laa dubartii irratti ol hin seeninaa jee. Sigalee, obboleessi jaarsaa irratti ol hin seenin jee. Amma aadaa gartee bika gariin warra qabuu jira, amma obboleessi nu gartee isii bira, jaartii bira bulu, gaarsi bira hin jirre hedduu kasii gartee warra badiitii dalagee jira. Yaa ikhwaanii, tanaafuu hawaasa qulqulluu, hawaasa yaadu, sigalee, hawaasa gartee ajaa'ibaa argachuudhaaf waan kana eeggachuu qabnaa jechuudha. Hawaasa wal dhageewullee wal jala deemu. Sigalee, diqaalaan hedduu wal hin dhageessu, beekadhu. Namni gartee diqaalaa fi gartee onni jiru mata jabaatti namoonni hin jettu. Diqaalaanis ta gartee diin barattee onni jette nagayaa beek. Sigalee, yoo diqaalaa dhalatee diin barate, haadha abbaatu badii dalage malee inni dilii takka wanni inni qabu hin jirtu. Wanni inni qabu hin jirtu. Tanaafuu hawaasa qulqulluu, hawaasa ajaa'ibaa argachuudhaaf dubbiin fuudhaa heerumaatii fi waan shari'aan jettu tana osoo ka jala yaanu taate, subhaanallah, ahsan. Tanaafuu jaartii obboleessa keetii yoo nyaata barbaad nyaachuu feete isii bira ol hin seenini, haasii kannanii ruumuma biraa seeni nyaadhuu deem. Ijoollee adeera taatuufillee laali, khalaas deem, isitti ol hin seenin. Haadha huwa, haadha huwa. Haya sheeka, haala hujiituuf hujiitiif yeroo hedduu zuurii toora sa'aa 8 intiin salaata akkami? Haya, tanallee siif himaa, dhaggeeffadhu. Waan kana dheengaddallee irraa dubbadhee jira. Dalagaaf ja'anii salaata duduba ansanii yeroo irraa baasanii salaatuun ni jirti shari'aa keessa. Amma wanni irraa dubbachuu jiru nuti shari'aa. Shari'aa tana mee rasuulli gaaf tokko gaaf tokko qabsoo godhuudhaaf, qabsoo gartee jihaada odoo qabsoo godhu jiruuti, fiifis odoo jihaada godhu jiru za'aan itti kutte. Sa'aan asrii itti kutte. Mee dhaggeeffadhaa qajeellotti. Sa'aan asriidhaa itti kutte. Wayita sa'aan asrii itti dabartee, sigalee asriin dabarte, yoom salaate? Makriiba duuba salaate. Eega makriiba salaate booda asriitti aansee salaate. Wayita kana Rabbiin aayata buusee, haafiduu ala salawaati wa salaati alwusxaa wa quumuu lillaahi qaanitiin jeen. Aboo salaata tiisaa. Keessaafuu salaata asrii tiisaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata buusee. Hogguu san duuba achi booda Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi jihaada qabsoorallee wayita jiru yoo za'aan geesse maal godha? Maal godha ergamaan Rabbi? Achumatti gartee murna tokko, yoo adawwiin karaa qiblaa jiraatte, cinaan tokko dhaabbataniiti eegan, adawwii cinaan tokko ni salaatan. Warri dhaabbatee eegu kun, warri salaatu kun gizee fixate akkasi kaan dhufee seena. Akkasi salaachisu ture. Haya laalgaa. Qabsoo irratti eega gartee Rasuulli salawaatu Rabbi salaamu alayhi Rabbiin dhoorke. Sigalee eega gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhoorke, meegaa dalagaaf jennee salaata yeroo irraa baasuun shari'aa islaamaa keessa battan hin jirtu jechuudha. Tanaaf waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaati wattaba'u shahawaat jee. Anaami kajee Rabbii jeelaal waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun jee. Jenereeshina takkaa dhufaa jee. Jenereeshina sigalee jenereeshina jee, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaat. Jenereeshina salaata balleessitu, ta fedhinnaa lubbuu jala deemtu santu dhufuu ta'a jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbii jee beekadhu, fasawfa yalqawna ghayyan jee, jahannam seenuuf ta'an. Yaa ikhwaan, ilaala, jenereeshina dhaloota salaata balleessitu, ta hawaa lubbuu isaa jala deemtu. Dalaga aboo nuti dalagachuuf dhufneeti, salaata salaatuu dhufne nurraa dhiisi, kaampaanii yoo isaan nu didanii sitti dhiifnaa jaa. Hin taatu, san hin taatu. Leannahu salaanni waan nuti harkaa qabnu takkitti hin tana. Sigaleen malaan maaliif jennaan, namni muslimatti ja'amnu salaata salaatu. Salaata yoon salaanne faayidaa hin qabnu. Tanaafuu duuba salaanni akka feenee taatu, wayita gartee kaampaanii dura seenuu deemnu 10 minute zuuriidhaaf, 10 minute asriidhaaf na hayyami jettaan. Wayita dalagaa gartee asrii fi zuurii yoo kachis taatu taate, sigalee kaampaanii gaafachuu qabda. Yoo isaan si didan kaampaanii biraa laalladhu. Kaampaaniin halaala hedduu ta gartee nama hayyamtu hedduu. Yoo ati if qabde immoo Rabbiif, Rabbiillee siif if qaba, tasan daranii sii kanna. Yoo rubbamaa warra qarshi 7n si dide imma, yoo salaanni asitti hin jiru faa siin jaa, warri doolaara 7 sii kannu sigalee si didee faadha, warra doolaara 15 faa Rabbi sii murdi si muda siif godha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ati wayita gartee ani salaataarra naa wayyeettee, wayita ati didde, sigalee wayita bikka biraa apply goote, warri qarshii 10 faan siyaama, kootu kunoo salaata keetii salaatii qarshii 10 sii kannina siin jaa. Zaatti yoo fedhe, sigalee maal, doolaara 10 sii kannina siin jaa. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ati Rabbi jettee waan takka yoo goote Rabbiin siif godha jechuu. Sheeka, namni naa obsaamee guutu akkasumatti akkasi. Jazaakallaa. Qaama yoo dhiqattuuf qullaa haya naa obsa, oliin onni godhu jira, gad deemtiisa. Gaafiin gaddeeffachuu jira ayyee. Assalaamu alaikum sheekha, mucaa dhiiraa tokko qumxaa kaayyatee kubbaa yookaan jechuu keeti fiiguu hin dandeeyama? Shari'aa keessa qumxaan jilba gadii kaayyachuu hin dandeeyamu jedhan. Na dhagaye, shari'aan islaamaa kubbaa taphachuus hin dhoorkitu takka. Shari'aan islaamaa ispoortii riyaadaa, sigalee, ispoortii hin dhoorkitu. Shari'aan islaamaa kubbaa ni taphatta. Ma akkamitti taphattaree? Sigalee jilbaa gad dabruu qabdi huccuun. Sigalee kwartaa maarree kwartaa sirii kwartaa jaansan gartee achirra godhuu qabda. Maaliif jennaan, owraan dhiiraa jilbaa fi handhuura jiddu. Jilbaa fi handhuura jiddu. Isaan taatu kunoo gartee qumxaa ilaa olii si kaayan. Shari'aarraa dubbanaa, dhaggeeffadhaa. Maaliif shari'aan qumxaa san diddi? Owraa namtichi qulla jira jechuudha. Owraan dhiiraa, sigalee, handhuuraa fi jilba jiddu. Tanaafuu jilbi kee gartee yoo ilaa gaditti gad cufte kubbaa akka fedhe taphadhu shari'aa. Walaakin immoo yoo qumxaa si kaayanii onni jettan shari'aan gartee si dhoorkiti. Fiiguu sin dhoorkitu shari'aan. Lala shari'aa fi wanni walin laala. Si galee shari'aan kubbaa maarree goote. Shari'aan fiiguu ni dhoorkite. Laa akkasii miti. Fiiguun ispoortii fiigi. Si galee walaakin akkitti fiidu si galee owraa kee eeggachuu ni fiida. Owraa kee eeggachuudhaan kubbaa taphatta. Si galee an amma kubbaa taphachuudhaaf si galee kofoo gartee gad dheertuu uffadhee kubbaa taphachuu hin danda'uun qabaa jechuudha. Si galee qumxaa uffadhee kubbaa taphachuun hin ta'u jechuudha. Waliigalee na fakkaata. Waliigalee na fakkaata. Akkasi akkasi shari'aa irraa dubbannaa haakadaa. Jazaakallah. Sheekha wudu'aadhaan dhaan osoo jiranii dhalatti yoo bu'an uduunni ni cabaa. Uduu odoo qabduu dhalaa harka fuudhuu akkasin jettu yoo feeteessa yoo wali bu'an yoo isiin harkaan si tuqatte dhaggeeffadhu gaa tanaas qacooloo siimna tanaas qacooloo siimna nama tokko udu'a qabaa amma akka tasaatti gartee haraam ta'uun beeku dubartii harka fuudha. Yoo harka fuudhe yookaayis dhiisi jaartuma isaa harka fuudha. Jaartii harka qabee gartee deemaan. Uduunni cabee wanni jaamaan jiru. Uduun hin cabu. Hadiis sayyaatti gartee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi kaana yuqabbilunii wa huwa saa'im wa ana saa'im. Wayita dhungatu akkana qabee dhungata Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi Aayishaa taa akkanaa jii. Sigalee wayita dhungatu soomana keessa. Fi qabeeti dhungata. Akkasuma oksii miti. Akkuma dhungatee onni jaa akkasii miti. Ee Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi ammallee leeylii wayita salaatu wayita inni sujuuda gajja'u miilaan harkan barbaaddeeti gaaf tokko Aayishaa umul muuminiin miila isaa qabde. Takka hadiisa lamadaa ka daliilaa jechuu ka ragaa akka gartee uduun hin banne odoo inni sujuuda jiru ah salaata kiyya na duraa balleessite jee ol hin kaane Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi takka lama jii. Sadaffaa Manni Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi manni isaa xiqqaa riwaayaan hadiisa Bukhaariiti. Manni Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi xiqqisha. Ifaalleen faanusa dhaamee jira. Leeylii wayta ka'ee salaatu Aayishaan miila diriirfattee ummul muuminiin ciifti. Wayta sujuudaaf gajja'u miila isii ni qunxuuxa. Miila ol deeffatti. Wayta inni ol je'e isii ni diriirfatti. Wayta sujuuduuf deemu ni qunxuuxa. Haya harkaan qabate egaa kunoo wuduun isaa ni bade? Hin banne. Tanaafuu warra gartee mazhabaati. Mazhaba gartee Imaamu Shaafii, Imaamu mazhaba kana kana waan ja'an isaan yoo dhalaan harkaan qabatte wuduun ni badaa jedhan. Laa daliilli itti hin jiru. Ragaan itti hin jiru. Aw laamastumun nisaa jechuun hoo hadiisa aayata gartee aw laamastumun nisaa in jaa ahadukum min al-ghaayix tokkoon keessan lafa dhooqaa sagaraa udaantanii fincaantanii yoo dhuftan galee walam tajiduu maa'an fatayammamu aw laamastumu nisaa'iin achiisan massiin achii jimaa'iidha jee wal qunnamtii saalaatii jee Abdallah ibnu Abbaas akkasii fassare tafsiira Abdallah ibnu Masuudiis akkasii fassaran sahaabaan ergamaa rabbii tanaafuu achitti wal qunnamtii saalaati tanaafuu duuba gartee namni yoo dubartii harka isa qabatte yoo isa tuuyxe uduun isaa hin tuqamnee akkasii jazaakallah kheer jazaa baarakallah fiik uduun isaa ni jira. Sheekha eessa jirta amma maashaallah biyya jirta fakkaata. Ee biyyaan jira ee finfinneen jira finfinneen jira numa himna gaa bikka jirruusi maal waa nu godhaniimi hayyee ustaaza gaafii takkaan qabaa biyya jarmaniin jira yeroonis ramadaana gaa baatii jahaa muka muka mukaatu baala hin qabne. Sirrii naa galte naaf galti. Samara laftiin gartee dubartiin huccuu lafa gabbuufti taate baatii jaha ammoo mukni baalli itti deebi'a. Akkasumattis baatii jaha ammoo dhalaatu uffata yookaan huccuu lafa kaaya. Hayyee hayyee saniif deemtaanuu beekeeti uffata lafa kaaya. Meesa uffata lafa kaaya hayyee gaafii ajaa'ibaati barati gaafiin tee dheertu garuu haya uffata ustaada gaafiin tiyya yeroo ammaa kana duuba samara ah kutte gaa wanni hin teeti ati isin dheereysitee kutte wanniti gabaabdutti hayyee yeroon samara jechuu waan itti feete gaa hin beeyne kutte wannitini adabbiin tee kutte na jala Sheekh obboleessa jaarsa ofii tokko yoo viidiyoon wajjiin haasayan haraama? Obboleessa jaarsa fi obboleessa jaarsa keetii viidiyoon maa wajji haasoyta telefoonumaa wajji haasoyi malee ta viidiyoo ta gartee ta dubraa dardaraatu cinqii nu kaa'u jirti. Sigalee dubbiin viidiyoodha waan biraa fidu jirti. Dubbiin viidiyoodha akkanatti gartee dubartii hedduu, dubartii teenya ta Oromoodha, namni gartee gurbaan jaalatu mee wanni godhe rifeensaas firraa bani maarree bani jee qullaa qarratsee ka maallaqa irraa nyaachuu jiruu beekan sirritti. Gartee ka gartee dubbii gurbaa kana lolleenii biyya hedduutti akkana godhu jiran, dubartii biyya hedduu, dubartii biyya Ameerikaa, ta biyya Awustiraaliyaa, ta biyya gartee Awurooppaa, akkasumas ta biyya Arabaa. Tanaafuu obboleeyyan keenya, waan kana irraa wanni godha, hawaasa keenya hin balleessina. Sigalee walii godhattee wal wanni hin godhina. Tanaafuu waan akkanaa irraa fagaadhaa. Viidiyoon gartee namtichi gurbaan kun ajnabii hin ta'u. Sigalee tanaafuu wajji gartee viidiyoo bananii wajji haasa'uun hin jiru, ikhwaanii. Akkas, jazaakumullah khair jazaa. Intala takka ta ganaa nikaa hin godha hin godha hin godhatin, garuu fuudhuuf niyyaa qaba, garuu nikaa hin go go hin godhafanne, ganda ergee furaan booda hoo silkii dubbisuu ni ta'a? Ati ganaa nikaa hin godhanne, qaadhimaadha, nikaa godhachuuf gartee niyyaa qabda, silkiidhaan akkaataa aruuzaa faa kana kana yoo gaafatte, humaa aruuza gartee akkami godhannaa, sigalee ani insha Allah siin fuudhaa kana kana yoo jette, haajaa gartee hojii haasooytan humaatii miti. Sigalee haajaa biraa immoo namuu abbaaniif beeka. Waan hin jee dubbadhu hin qabu an. Sigalee waan hin jee dubbadhu hin qabu. Waan gartee gara biraa nama kuchiiftu san haasawa akkasii, falaa takhda'na bilqawli fayaxma'a alladhii fi qalbihi maradun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratun suuratu nuurri irratti isaa'ee. Kanaafuu falaa takhda'na jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dubartiin isin dhiiraaf gartee qoonqa wanni gootanii akkam nagaya amaarre qooqa tolchitee gartee qaqqarattee wanni hin jiin, gurbaan ka gartee qalbiin isaa fi qalbihi marad jee miti, fayaxma'u allazii fi qalbihi maradun jee, ni kajeela gartee namtichi gartee qalbii isaa keessa dhukkubni jiru. Sigalee kun amma qaadhima silaa'uu fuudhuuf deema, nikaa godhachuuf deema, garuu waan gartee haajaa isaanii gartee hojii son humaan qabu, akkamii gartee aruuza akkamii goonaa, akkamii wal fuunaa, mee akkamii gartee manguddoo erginaa, kun yoo hojii son gartee telefoonaan humaatii miti, waan biraa immoo hin ta'u jechuu. Jazaakumullah khair jazaa. Assalaamu alaikum. Salaata leeylii salaatu salaata turraa ture, amma hojju waajo waaji waajibaa wajji jechuu keeti natti ulfaate, dhiisee ture, ammoo hoo salaatu leeylii waan jee Rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi Abdallah ibn Umariin, ni'ima rajulu jee, laki yaa Abdallah jeen, laa takun misla fulaanin jeen, yaa Abdallah, yaa Abdallah jeen, laa takun misla fulaanin, akka abaluu hin ta'in, kaana salaatu leeylii salaatu ture, fataraka, eegasini dhiisee jee. Sigalee galee dhiise. Tanaafuu gartee salaatu leeylii gartee salaatanii dhiisuun gaarii miti. Immoo yoo gartee sitti ulfaatee onni jee, waan gootu ishaayii gizee salaatte, feetu rakaa sadi salaati, feetu rakaa tokko salaati, leeylii yookaan rakaa tokko qabadhu salaati, yookaan rakaa sadi salaati, yookaan shan salaati, yookaan torba, yookaan sagal, yookaan 11 akkas. Jazaakallaa kheer jazaa. Badri, akkam nagayaa ustaada? Salaatni salaata cabsuu ni danda'ama? Salaatanii salaata cabsuu, salaat salaatanii salaata cabsuu jechuu keeti? Badrii kiyya, gaafiin tee naan galle. Salaatanii salaata cabsuu, salaata ana kana gaa qubee tana hedduun beeyne beeki sani malee. Haya, nin dandeya salaata. Mee sirritti naa barreessi, mee akka naa galutti. Badrii kiyya, dhiifama, garuu dhiifama. Sheekha, maniyyii huccuu yoo tuqe ni najisa? Maniyyiin kun sadii. Mee maniyyii kana, dubbii maniyyii tana addane sii baasa. Bishaan dhiirarraa bahu kun sadii sadii. Mazii taaka ji, wadi'ii fi maniyyi. Maniyyiin kun Akkami mazyiin yeroo tan ba'a? Wadiin yeroo tan ba'a? Mazyiin wayita jaarsi jaartii hojii taphatu, wayita dardarrinis telefoonaan qaadhimaa isaaniitii hojii haasawan, warra dadhabne gartee, warra gartee wajjin haasawinaa jennee dadhabne, oduma hojii haasa'u isiirraayis ni ba'a, isarraayis ni ba'a. Wayita gartee haasawa jajjaalalaa gartee haasawan isiirraayis ni ba'a, dubartiirraa illee ni ba'a. Waa laa shakka fi daalika. Sigalee dhiirarraayis ni ba'a. Mazyiin Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu Faaximaa fuudhe, soddaa rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ali ibn Abi Xaalib hedduu Aayishaa hojii Faaximaa hojii tattaphata. Ni dhudhungataa maal jaanii tattaphata. Immoo qunnamtii saalaatti hin godhu. Wayita bishaan kun irraa ba'e deemeetuma qaama dhiqata, guyyuu deemeetuma qaama dhiqata. Rasuulaa taatu salawaatu rabbi islaamu alayhi soddaadhaa gaafachuu ni qaanfata. Sigalee gaafachuu ni qaanfata. Kana duuba gaaf tokko Miqdaad ibn Aswad erge. Yaa Miqdaad jeen, deemiitii rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi, ani soddaasaati, Faaximaan na jala jiraan hin qaanfadha. Yaaboo mazyii gartee narraa yaa oola, qaama dhiqachuudhaan dhukkee narraa kaate laal. Deemiitii mee yaaboo naa gaafadhuu jeen. Deemiitii naa gaafadhuu jeen. Kee dhaqe duuba. Rasuulli salawaatu rabbi rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafate. Yaa rasuulallah jeen, namni tokko yoo gartee mazyii yoo irraa ba'e maaltu irra jira jennaani, qaama dhiqachuun irra hin jiru. Zakara isaa ni dhiqaa bikka san, yoo butaantii irra bu'ee butaantiis xiqqoo ni dhiqaa, inni najisa. Najisa, qaamas hin dhiqachiisu. Huccuus butaantuma yoo inni xiqqoo tuqee bishaanumaan akkana irraa goggoota. Zakara kee immoo ni dhiixa. Eegasii ni udu'atta, udu'a ni cabsaa. Taa akkanaa jii. Kuni maal jaaniin? Mazyii. Kuni dubartii irraayis ni ba'a, dhiira irraayis ni ba'a. Katti aanu maniyyii. Maniyyiin kun ka gartee wayita qunnamtii saalaa namarraa bahu. Dhiira irraayis bahu, dubartii irraayis bahu. Dubartiin ni qabdi bishaan kana jennaani gaaf tokko Ummu Salamaan gaafatte. Yaa Rasuulallah jetteen, dubartiin wayita firra manaamte. Sigalee bishaan yoo irraa ba'e qaama ni dhiqa, ni dhiqatti, bishaan irraa ni ba'a jennaani ee jeen. Sigalee akkamitti ilmoon illee haadha fakkaatti ree jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi jetteen Aayishaan goggogi, ati kunoo nu qaanyeessite, dubartii cufa qaanyeessite, ati akkamii waan akkanaa us jeen Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Aayishaadhaan haa bartu. Sigalee kuni barnoota, sigalee wanni qaanfachuuf maarree hin jiru. Sanaafuu ee jeen yoo gartee ka bishaan irraa bahu taate. Sigalee aya tanaafuu duuba yaa ikhwaanii, sheeka sareen najisaa'ee itti dhufna insha Allah. Sareen najisa moo najisaa miti? Tanaan fixaafi, tanaan fixa. Warri amma gaafii aya silaa'uu gadiin deebisa, gaafii gadiin deebisa, isinillee noo barreessaa. Yaa ol deemtu, ol deemu jirti isiin silaa'uu. Tanaafuu duuba obboleeyyan kiyya, mazyiin akkas, maniyyiin kagartee wayita wal qunnamtii godhan namarraa bahu kuni huccuurra yoo bu'ellee waa takka najisa hin qabu, xahara inni xahara. Isin galu jirti? Fakkeenyaa namni tokko huccuu gartee jaartiin wajji rafe, huccuu jaartii wajjiin rafe tamaniyyiin tuyxe, qaama isaa dhiqatee huccuma san uffatee deemee salaatuu ni danda'a. Immoo fuula rabbii dura dhaabbachuuf huccuu bareedduu, sigalee huccuu gartee huccuu bareedduudhaan fuula dura yoo fuula rabbii dura yoo dhaabbattee irra caalaa jechuudha. Maal jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin jee, inda kulli salaatin jechuu. Tanaafuu inda kulli masjidin jettu, inda kulli salaatin, huccuu bareedduudhaan masgiida dhaqaa fuula rabbii dura dhaabbachuudha jechuu. Tanaafuu maniyyiin maal hin qabu jechuu? Najisa hin qabu. Warri gartee wal kilaafan, warri gariin najisa qabaa jedhan. Akkamiin najisa qaba jennaani, kunoo rasuulli Aayishaan huccuu rasuulaa irraa akkanatti miicitu. Waan jette Aayishaan, akkuma gartee hancufaati, akkuma akiiti, bishaanumaan akkana irraa godha malee waa takka. Yoo goggogaa ta'e immoo qeessumaan akkana irraa godha. Jaartiin jaarsa kaddamuullee asirraa harkattaa beekadhu gaa. Jaarsiin jaartiin jaarsa kaddamuun dubbii ajaa'ibaati. Hal khidmaan kun waajiba moo waajibaa miti? Khidmaan waajiba, jaartiin jaarsa kaddamuun waajiba. Waajiba ajaa'ibaati. Sigalee jaarti jaarsa jechuun taphaa miti, beekadhu. Jaarsa jechuun wayita jaartiin yoo obboleessi isii irraa du'e taaziyaa guyyaa 3 teessi. Obboleessi yoo irraa du'e. Jaarsi yoo irraa du'e immoo baatii 4f guyyaa 10. Jaarsa jechuun tapha. Jaarsa jechuun wayi tapha obboleessoo. Akkasii kasi beekaa duuba. Kasi beekaa insha Allah. Jazaakumullah khair jazaa. Gadiin deebisa gaamma. Cufti gakkutti hayyee. Tanaafuu duuba wadiin nu hafe, bishaan wadiin nu hafe. Wadiin kun kan wayita gartee ba'aa fuudhan namarraa bahu furdaa. Takka wayita fincaan booda namarraa bahu. Lama jimaa gizee qamaate sirraa bahu. Sigalee kana namuu ni beeka. Kana namuu ni beeka. Sigalee tanaafuu kunoo najisa, qaama immoo nama dhiqachiisu. Huccuurra yoo bu'e najisa. Akkasi, jazaakallaa khair jazaa. Sheekha nagaya gaaf, sheekha gaafiin qaba. Gaafiin koo namni Attaayyaatu guutuutti hin beeyne, salaanni isaa akkam? Attaayyaatu qara'uu qaba, kaa qara'uu qaba inshaallah. Beeytaa, website adda addaa jira, sigalee malaan barruu adda addaatti waa'ee salaataa attaayyaatu irraa yoo gortee Google seentee, shee Google jabaa jira, beekadhu. Shee Google kaa ajaa'ibaa jira. Shee Google gartee akka ajaa'ibaatti if qabee kunoo ati waan feete yoo gaafatte, ahkaama shari'aa irraa yoo gaafatte, afaan Arabaa yoo beekte, sigalee afaan Oromootis inshaallah itti neeyna biiznillah. Naqumaaf teenyaa beeki, ni abdanna, ni abdanna. Afaan keenya kanaanis itti guurraa, afaan keenyaanis wayita garteetti wanni godhan akka inni dharag godhee gabbaasu akkas goona inshaallah. Shee Google yoo gaafatte, shee Google siif deebisa, siif deebisa. Tanaafuu gartee attaayyaatu barachuu qaba, namni barachuu qaba akkasi. Jazaakallaa kheer, jazaa, baarakallaa fiik. Aya, gaddeebisaatiin laalu jira gaafii teessanii inshaallah. Sheekha, akkanattis nu kofalchiisaa daawaa godhi, jazaakallaa. Hayyee Naziir kiyya, abshir, abshir, abshir. Akkasuma beektaa, relax nama kana godhaa, namni kun gammadaa yookaan yoo jaan yoo na harka muudaniin beeka ni mugaa beektaa namni. Kanaafuu wal mirqaansaatuma oofna inshaallah. Akkasii Badri, akkas inshaallah. Jazaakumullah kheer, jazaa, baarakallah fiikum. Jabaadhaa inshaallah. Nama keenya kana wali qabneeti gartee waa himna inshaallah biiznillah. Rabbi nu haa laafisu. Sheekh, assalaamu alaikum. Namni amantaa biraa qabu tokko yoo kenna siif kennaa siif kanne, guyyaa dhaloota keetiiti jedhee, ani garuu hin kabajuu, kennaa kana hin furadhu, hin furadha, ani hin kabaju kennaa kana, akkami hin furadha? Gaafii ayyee gabaabdutti, namni tokko dura shari'aa Islaamaa guyyaa dhalootaa isa eega maqaa dhoyte irraa dubbanna. Dhaloota gartee ani guyyaan dhaladhee kabajuun qabamoo akkami? Sigalee shaamaa qabsiisee birthday kiyya jee kabajuun shari'aa Islaamaa keessa ni jirti? Takka tanarraa dubbannee taan itti aansina. Tokkoffaa, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi guyyaa inni dhalate Isniina. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi namti namni Rabbiin jala deemaa nuun jee, fakkeenyaa yoo fudhatte ati westerniin tun, Michael Jacksonii fi Tupac Shakur warra kana ilaal. Uffata isaan uffatan ni uffatan dardarri kun jechuu. Uffata akka Tupac Shakur uffatetti uffatan. Three-quarter yoo inni uffate three-quarter uffatan. Jaaketa inni asiin dhoosee uffate jaaketa san uffatan. Si galee maal kuni maal si garsiisa? Jaalala Tupac Shakuriif qaban. Dubartiinis akkasumatti, si galee, gaaf tokko gartee dubartiin gartee addunyaarraa wallistuu beekamtuun zinaa gootee dhalte. Dubartiin aalamarraa cufti waan isii jaalattuuf isaanillee zinaa godhanii akka isiin dhalte sani dhalan. Hizaabarra waan jaalatiniif. Shuufuu, billaa aleekum. Nuti immoo Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi, Rabbii waan nuun jee, "Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasanaa" nuun jee. Ergamaa Rabbii laallachuu gaarii isinii ta'e. Namni nuti itti hidhadhaa nuun jee Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi, uffataanis, deeminsaanis, akhlaaqaanis, akkaataatti gartee haadha manaa bulchuunis, jaalala gartee haadha manaatiinis, cufaanu jechuudha. Duuba nuti Rasuulli Isniina dhalate, guyyaa Isniina dhalate kana, duuba Rasuulli Isniina soomane. Sayaa Rasuulallah jaaniin, sayaa Rasuulallah jaaniin, ati maa Isniina soomantaa jaaniin. Isniina wanni niin soomanuuf guyyaan an dhaladhee jee. Laalaa obboleeyyan kiyya, Isniina wanni niin soomanuuf guyyaan an dhaladhee jee. Tanaafuu guyyaa dhalatte maaliin kabajee jechuu? Soomana soomanuudhaan, kheyrii dalagaa, kheyrii adda addaa dalaguudhaan kabajaa jechuu. Ta ammaan tana shaamaa qabsiisanii gartee namni keenyaas ka biyyaa deemee aadaan jirre gartee kawaajaarraa, biyya faranjii tanarraa, kawaajaa Joorjii faranjiirraa barate, ilmaan isaa shaamaatti qabsiisee maal godhee akkana gartee guyyaa dhaloota ilmoo tiyyaati jee gartee kabajaa jechuu. Wahaadaa nuti hin beeynu, san aadatti illee hin qabnu, shari'aa Islaamaatti illee hin jirtu jechuu. Shari'aa Islaamaatti hin jirtu. Tanaafuu gartee san akkasi. Yoo namni gartee kaafiraa tokko dhaloota guyyaa keetiiti jee gift inni sii kanne, naan immoo nama kaafiraa irraa fudhattu guyyaa kami? Guyyaa useetuma kana yoo sii kanne ni fudhatta. Yoo immoo guyyaa dhaloota Nabiyullaa Iisaati jee, ta Christmas, si galee, si jee gartee kasii kannu taate, wahaadaa kuni mamnuu'a, mamnuu'a jechuu akkasi. Jazaakallah kheer, jazaa. Gaafiin teessi deebite na fakkaata. Baarakallah fiik. Yaa sheekha, gaafiin qabaa, gaafiin koo namni ayyee Attaayaatu deebifne hayyee. Sheeka, osoo salaatuttu jirruu yoo hafuurri narraa bahe dirqama oliin deemu jiraasa? Gaafii nullee Rabbi ol oliin nu haa deemu, inshallah. Ee, inshallah, Rabbi gartee niyyaa teenyaas Rabbi nu haa guutu. Jazaakumullah khair jazaa, baarakallah fiikum. Inshallah, hayyee, ta ammaa tun irra haquu miti, surree fuute. Ta ammaa tun akkasii, hayyee. Haya, sheeka, dubartiin yoo amantii manatti salaatte rakkoo qaba? Hayyee, dubartiin yoo mana salaatte rakkoo ni qaba. Tanallee akaama siif himaa, dhaggeeffadhu. Duuba dubartiin muslimaa takka salaata waajibaa, salaata jammaadhaa eenyurra Rabbiin waajiba godhe? Takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhiirarratti salaata gartee jammaan salaatu dhiirarra waajiba godhe, dubartiirra waajiban goone. Dubartiin immoo masgiida yooniin dhaqee ittiin dhoorkinaa jee. Laa tamna'u imaa Allahi masaajidan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Dubartiin muslimaa takka masgidaan dhaqee Quraana qara deemeetiin jammaa salaatee dhufe yoo ittiin dhoorkina. Immoo irra caalaan salaanni isii mana keessa. Hadiisni gartee riwaayaa Abu Daawud, hadiisa Abu, riwaayaa Abu Daawud waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi mana keessa illee gaadaa keessa irra caalaaf. Taakka riwaayaa Xabraanii jira maas ka sahiyaa, hadiis sahiyaa, gaadaa keessa irra caalaaf ka jee. Yoommoo masgidaan dhaqeette dhorkuun hin jirtu shari'aa keessa. Akkasi, jazaakallah khair jazaa. Namni gartee dubartiin mana yoo salaatte irra caalaa fi yoo gartee masgidaan dhaqeette sin dhorkan. Usii, mana salaati jaaniin dhorkan lanna'u. Mirga namayyuutu eeyde shari'aan islaamaa, mirga nam tokkoon dhiibtu. Aya, akkamii jirtu ustaada? Haqiiqaa ijoollee dhiiraa, haqiiqaan ijoollee dhiiraa yoo inni dhalatee guyyaa torbaffaadha korbeessa lama irraa qalta, kalaas. Dubartii yoo taate korbeessa tokko. Jazaakallah. Haya sheeka, gama isaa telefoona irraa taphachuun haraam moo akkami? Geema awoo, geema gartee telefoona irraa taphachuun akkamii? Ta geemaa tanaas gaffidde. Amriin geemaa taakka ji ta'anii kubbaa gartee laaluu laayifii geema kan amma namni irra guddaan kubbaa soyte taphatu. Yoo salaanni asrii jiraate, salaanni asrii yoo ga'e, dhayi kaboo, dhayi shafo oduma ja'uu gartee onni ja'uuti afi iqaamu, haa iqaamu, azaanee jiraa beek, afi haa iqaamu, hanga suumee dhayi boo, dhayi dafii naqi oduma jee jala taa'uuti ummanni salaatee ba'a. Inni sa'a 11 ka'ee maal godha? Sa'a 11 ka'ee gartee adda lafaan tumaa jechuudha. Qut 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 godha gartee ka lukkuu gartee firii lafaa guurtutti. Kasani salaata sani ka Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi tilka salaatul munaafiq, tilka salaatul munaafiq jee. San salaata munaafiqaati, san salaata munaafiqaati jee. Tanaafuu geemni gabaabdutti geemni gartee mobile gubbaa taphattu, sigalee geemni mobile gubbaa taphattu taayimii salaata si dhorkuun qabu, ibaadaa si dhorkuun qabu, Quraana qara'uu si dhorkin. Sigalee malaal amma yoommoo za'aa fixa yoo jenne, za'aa fixa yoo jenne, sa'a waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi laa tazaalu qadamu abdiin jee, miilli gabrichaa achin sosso maal malee hattaa yus'alu an arbaa, waa afur irraa gaafatamu malee. Umrii tee maaliif fixxe? Umrii tee maaliif fixxe jechuun taayimii tee maaliif fixxe jechuun. Tanaafuu ni gaafatamaa. Namni kun gartee Quraana keessatti gartee wanni Quraana mobile keessa Quraana godhatee yoo akkasitti gartee qara irra caalaa jechuudha. Gaafii, hayyee sheeka, bara bargaa atiin kun nuuf taate jirta bar, maashaallah. Hayyee, inshallah, anillee naa taatan, anillee naa taatan. Jazaakumullah khair jazaa, maashaallah. Rabbi gartee isin irraa jaalatu. Waalaikum salaam. Warri amma seentan seenaa, inshallah. Sheeka keenya, namni tokko yeroo qaama dhiqatee osoo udu'a hin godhin yoo salaate ni gayaa? Jazaakallah. Tunilleen gaafii bareeddu. Gaafii tana laalaa qacoolotti. Namni tokko qaama gizee dhiqatu yoo jaartii hojii rafe, janaabdaa yoo qabaatee, ni udu'ata. Akka nama salaatuu deemu udu'atee qaama isaa dhiqata. Taakkanaan jee. Kun achi bahee gartee udu'achuun dhoorka. Hin jirtu shari'aa keessa. Namni tokko qaama eega dhiqatee yookaan oowwii isaa itti oowweeti, lafti samaraa itti oowweeti, shaawara seenee shaawara fudhata. Shaawara wayita fudhatee qaama saalaa kana silaa qabachuun laazima, ni dhiqaa. Qaama saalaa yoo tuqate gartee uduuni waan cabuuf, maal godhanni? Eega dhiqee waa cufa fixe booda gubbaarraa shaawara bismilla jeefin naqaa, keessaa beetuma deemee salaata. Aadaa wassalaam. Akkasi, jazaakallaa kheer jazaa. Tanaafuu qaama dhiqattee achi baatee yoo qaama saalaa tuqu baattee dhiqachuu, salaatuu dandeessaa jechuudha. Zakaa akkamitti baasan? Zakaa kan baanta? Zakaatul fixrii moo zakaatul maalii? Zakaatul fixrii yoo jettee, akkitti baasan kiiloo 2 fi giraama 40 yookaan kiiloo 2 cinaa baaftaa. Yoon baafta, guyyaan ati baaftulleen iida. Sigalee guyyaa silaa boru iidaa, Abdallaa ibn Umar akkasi baasee taakka ji. Yookaan immoo maal goota? Guyyaa gartee subii salaattee, ganama iidaa jechuudha. Subii salaattee odoo dirree salaataan dhayine miskiinaaf dhab gootee dabarte kara dirree salaataa. Yoommoo eega dirree salaataa dhayite booda kan ta'e, innamaa hiya sadaqaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ammallee waan gootan, fixrii maallaqan kanninaa. Biyyatti ammaa ergaatii abbaa keessanitti, warra keessanitti ergaa, nurraa baasaa ja'anii midhaan haa baasanii. Jazaakumullah kheer jazaa, baarakallaa fikum. Sheeka, gaafii tiyya maaf deebisaa eeggachuun jira? Timira meeqa maal jette? Yaa, gaafiin teena dura alkutti gaa dura alkutti na fakkaata. Yaa, ittiin deema, ittiin deema inshallah. Akkasi zakaa kaan yoo taate immoo, kun zakaatul fixri. Zakaatul maalii yoo ta'e, yoo ati soomana kana doolaara 10,000 harkatte, wayituma harkatte irraan baaftu. Gaaromina shari'aa islaamaa taaksii jechuu, taaksii hawaajaan joorjii immoo faranjiin yoo amma gartee torbaanitti doolaara 2000 harkatte, sanirraa doolaara 300, 400 ammaa kasaati. Sigalee at the same time baatitti yookaan akkanatti sirraa fudhatti faranjiin. Akkasuma oksii miti, maal jaanii, taaksii jaanii, taaksii jaanii sirraa fuudhan. Rabbiin immoo gartee taaksiin isaa amatatti irra naanna'e. Amma doolaara 10,000 yoo ati soomana kana keessa doolaara 10,000 yoo harkatte, amata akkasii wayitarra naannawee calculate gootee 40f qooddee jechuu, toora gartee doolaara 250 akkanarraa baafte jechuu, taaksii waan zakaa jechuu akkada. Tanaafuu yoo san akkas taate, naam, zakaan akkasitti irraa bahaa jechuu, zakaan akkasitti irraa baha. Jazaakallaa kheer jazaa. Boontuu Walloo. Aya, sheeka, maashaallah, daawaan keessan baay'ee namatti tola. Hayyee sheeka, assalaamu alaikum. Saboo onniti ol fiidii bar, ol fiidii mee qaba suuta. Sheeka keenya umrii dheeradhu. Aamin, aamin. Walumaanuu Rabbii umrii nu haa dheeressu inshallah. Jazaakumullah. Shimira timira tokko yookaan sadii, habiibti. Oo, timira irraa gaafatanii, timira itti furtu irraa gaafatte. Timira wayita furtu yookaan tokko yookaan sadii yookaan shan akkasii witrii yoo goote bareeda. Silaa nuti gizee beeloo hin egaa akkama dhoohinaa beek. Sheeka, gaafii tiyya gaddeebisii ilaali. Hayyee, ni ilaala, ni ilaala. Laazima ni ilaala, kunoo gaddeebiseeti ilaalaa bara. Oofuttiin jira, laaluttiin jira insha Allah. Jazaakallah. Sheeka, kaambii keessa jirra, nyaata naaf kennan yoo yoon sheek ni ta'a, foon waan qabu. Nyaanni gartee isaan sii kennan, amma obboleeyyan keenya ka gartee Jarman amma kalee maal ja'an, dheeysanii gartee amma charchii keessa jiran. Charchiin tun nyaata gartee fidduuf kana soomana wayitachi soomanan. Si galee charchii wayita nyaata fidduuf, nyaanni dhufu kun gartee firraa eeguu qaba yaa obboleeyyan kiyya. Si galee nyaata akka gartee nyaata akka gartee foon porkii faa akka hin qabne eeggachuu qaban. Eeggachuu qaban inshallah, waan foon qabu, waan akka kuduraa kana. Foon kanan feenuti, waan akka kuduraa gartee yoo nuu kennitan silaanuma feena, nyaata biraa faa jaatuma suutatti mee gaafadha. Rabbumaa gartee furmaata haa fidu yaa boy, maashaallah, nama rifachiisan gartee. Sheekha, Ramadaana booda boodallee itti nuuf fufaa, namaatti tolti. Inshallah itti fufna, ayyee, biiznillah itti fufna Ramadaana boodallee, Rabbi umrii nu haa dheeressu. Sheekha, nama hin salaanne tokkotti zakaa baafachuun akkami? Nama hin salaanne zakaatul fixrii waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, nama muslimaa ta'uu qaba, nama muslimaa ka salaatu ta'uu qaba. Sharxii san kaa'e Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi zakaatul fixrii san akkasi. Zakaatul maalii kaan immoo, fakkeenyaa yoo abbaan kee kaafira ta'e Abbaan kee yoo waaqeffataa ta'e, haati tee yoo mushrika taate, si galee waaqeffattu yoo taate, tolatti ni oolta, ni kannitaaf, ni kannitaaf. Si galee amma haadha bar shari'aa islaamaa tan laalamee akkatti mirga namayyuu gartee amantii nam tokkoon tuytu beekadhu. Si galee akkatti eeytu laal. Maashaallahi. Tanaafuu duuba zakaa kaan yoo taate haadha teetiif illee ni kannita. Miskiina gartee ni kannita. Zakaa kaan illeen nama gartee muslimaatiif kannamuu qaba. Immoo ati haadha abbaa kee kan mushrikaatiif kana kana ifiif gartee ati gargaaruu dandeessaa jechuudha. Zakaan namni kannamuuf nama muslimaatiif ta'uu qaba. Nama muslimaatiif ta'uu qaba akkasi. Maaliif jennaani muslimni guyyaa san jiru ka gartee gammachuudhaan iida iidu akkasi. Baarakallaa fiika. Gaafii wayii qaba adeera wajjin umrii jalaa ol kuttee sheeka dubartii qofaatu dhiirsa ayyaa leele. Mana sagaraa fi manni qaama bakka wal keessa jirutti yeroo salaataaf dhiqannu mana sagaraa keessatti jechuun ni danda'ama. Udu'achuun jechuu keeti. Akkas jechuu keeti isaa. Laal amma shaaworaa fi sagaraa yoo ol keessa jiraatte qaama kee ni dhiqatta. Qaama kee ni dhiqatta. Wayita dhiqattu maayyiiratti if keessa bismillah jettee keessaa baata. Keessaa baata. Keessaa baata jechuudha. Jazaakallaa kheer jazaa. Baarakallaa fiik. Ustaada si eeguttiin jira. Way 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 way. Ah. Wayyaa boo duuba. Gaafii Jarman sanii meegaa olumaan oofu jira kayaa buleessa kiyya. Ah. Nu jiraadhu sheeka, biyya arabaa jirra, ruuza yoo kannine hin ta'u? Ni ta'a, ni ta'a, akka ajaa'ibaa ta'a. Fixrii ruuza kanna sanumaa uta kannani. Ilmaan Oromoo yeroo gaafii teessan gaafattan qubee sirritti addaan baasaa. Ee, qubeen dhuga, qubeen gariin addaan naaf baatii niin qara, ka garii immoo na dhibdi gaa, na dhibdi. Anillee walaqatu walaqatu baay'ee jira. Sheeka, gaafii kiyya naa deebisa. Ayyee, oluma oliin oofuu jira, isiniif hin deebisa. Isiniif hin deebisa gaafii. Wantummaan as taa'uufuu gaafuma teessan deebisuufi. Warri gaafiin keessan isin jalaa ol dabre gaafii teessan irra deebi'aa barreessaa. Ee wallaahi, akkas kunoo. Sheeka, gaafii tiyya eeguttiin jira. Gaafiin koo yogguu dalagaa dalagnu akka tasaa qaamni yoo na murame soomanni kiyya ni caba, dhiiga bee? Lakki, hin cabu. Akka tasaatti gartee bikka dalagaatti yoo dhiini sirraa yaa'e soomanna hin badu. Yoo funuunte soomanni hin badu. Yoo ilkee firraa buqaaftee si dhukkubdee firraa buqaaftee dhiini sirra gayyaa'e dhiiga tufi. Hin liqimsin, liqimsinaan ni furta. Akkasi, jazaakallaa kheer jazaa. Ammallee isi dhukkubeen maas laaboraatoorii yoo dhiiga kannitees, si galee, dhiiga waa xiqqoo yoo kannite humaa, dhiiga guddaa immoo yoo sirraa fuudhan yoo si laaffise khaxara khaxara jechuun si akkas hin laaffisne ofirraa eege. Ee, ammaas ergumee iskee Jarman mee ergi obboleessa kiyya, jazaakallaa, dhiifamallee naa godhe yaaboo. Birrii meeqa irraa zakaan baha? Jazaakallaa, gaafii bareeddu. Zakaa kana birrii hanga ta'e irraa yoo, qarshii hanga ta'e irraa yoo baasuu feetan, doolaara hanga ta'e irraa yoo baasuu feetan, waan gootan giraama 85 times giraama tokko Ameerikatti meeqa? Warri Ameerikaa jirtan sharafa yeroo saniitti, sharafa yeroo saniitti diinaarri ilaal, giraamni tokko doolaara meeqaa qabadhaa, qabadhaa. Ee, ka Afrikaa jirus, ka biyya Arabaa jirus, ka Awurooppaa jirus, ka Kanaadaa fi Awustiraaliyaa fi Ameerikaa jirus, Ameerikatti giraamni tokko doolaara 50 masala yoo jenne, fakkeenyaaf doolaara 50 times 85 giraamii dhoyta, doolaara 4,000 fi wayii dhufa. Doolaara 4,000 fi wayii kana meeqaan dhoyta? Meeqatti goota? 40f qooddaaf. Hogguu san doolaara 100 kan ni ta'a jechuudha. Sigalee amma doolaara tanaafuu maallaqni kee yoo doolaara 4,000 ol ta'e qofa zakaa baafta. Doolaara 1,000 namni qabu, 2,000 namni qabu bikka san hin dheyne. Hin dheyne jechuudha, Ameerikaa kan jiru jechuudha. Isinii galuun isin galu jiran fakkaata. Akka gartee kumarra qarshii kumarra 25 akkas dhufa gartee. Akkasi, jazaakallaa. Ergi, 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 siif hin deebisa. Namni quraana qabatee yoo kakate, yoo kakuu san qabee maal Godhuu qaba. Takka quraana qabatanii kakachuun dhoorka shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Dhaggeeffadhaa qajeelotti. Maasha Allah. Abbaan kakachuun hin jiru. Biyyaan kakachuun hin jirtu. Sigalee abbaa keessaniin hin kakatina. Abbootii teessaniin hin kakatina. Lafee abbaa keenyaa nu haa waraantuun hin kakatina. Sigalee quraana qabatanii hin kakatina. Hin jiru quraana qabatanii kakachuun. Akka baraa'atu suuraa irraa fuudhetti suuraa irraa fuudhu jedhan. Warri keenya akkas jedhanii kakatan beek. Baraa'atu baraa'atu bismillaa qabdu beekta. Akka baraa'atu suuraa irraa fuudhetti irraa fuudhetti rabbiin suuraan irraa fuudhu. Ilmoo tiyya haadha nan godhin. Tana kakuun gartee amanamtummaa hawaasa keenya biratti. Kakuun amma namni itti si amanu tana. Mee ilmoo tiyya haadha nan godhin jii. Yoo ati immoo wallaahi wallaahi wabillaa yoo jetteen a'a mee ilmoo tiyya haadha nan godhin jii siin jaan. Atillee ilmoo tiyya haadha nan godhin jettaan duuba. Tanaafuu tun kakuu miti. Silaa irraa hamtuun kakuu gartee wallaahi sani sila. Wallaahi wabillaa jennaan dhumatte dubbiin. Dhumatte dubbiin kakuu hamtu. Kakuu kalaaftu ja'anii miti wallaahi wabillaahi illeen. Wallaahiin immoo tamma gartee wallaahi eessaa dhufte ba wallaahi gamanaa hin dhufe. Aboo nageema qabdaa wallaahi fayyaan qabu. Hakkanaa kana gartee hakkana hakkakatu kana shari'aan irra laalle. Immoo kana gartee guyyuu hakka waan hin taaneef namni si kakachiise hin jiru. Aboo akkami nageema qabdaa wallaahi nagayaan qaba. Maaluma wallaahi jechaa ooltaati. Maal wallaahi jechaa oolta. Tanaafuu duuba kakuu quraanaan kakachuun shari'aa islaamaa keessa hin jirtu. Wallaahi billaahi tallaahi kalaas huruufni itti kakatan sadeen kana. Baa fi taa fi waaw sadeen kanaan kakatan wallaahi billaahi tallaahi kanaa achi hin jiru. Quraanaan kakachuun hin jiru. Akkasi jazaakallaa kheer jazaa. Quraana naa qabadhu siin jaan. Kottu quraana naa qabadhu. Quraana yoo qabatteef malee sin amanan duuba. Tanaafuu quraanaan kakachuun hin jirtu jazaakallaa baarakallaa fiik. Sheekha umrii umraa yeroo godhan yoo hangasiin hangasan yookiin bira dabarsan umraan san ni bada ni baddi. Umraa akkam umraan yeroo qabdii mire yeroo qabdii dhayxeetuma godhu gaafiin teenaan galle yeroo tam dabarsitaa akkamitti dabarsitaa. Maashaallah daawaan tee akka dammaa mi'oofti hayyee inshaallah jazaakallah. Hayyee badrii maal jette ustaada zakaa yoo masjida geeysan hin ta'u. Hawoogaa badrii dubbii ajaa'ibaa gaffidde gaa. Zakaa masgiidaan jaaruun ni dandeeyamu hin dandeeyamu hedduurra wal dhabde ulamaa'in. Innama zakaatu jee rabbiin zakaa nam saddeetii fayyame. إنما الزكاة للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم أوفقات سورة التوبة زكاة نمني خنا منهم سديتي في مسكينة سيقالي فقراء مسكينة في فقراء غراغرون مقبت مسكينة في مسكينة في فقيرة مسكينة في فقيرة موسمة مسكيني خوان دنو نياتو خبروا لك أبو نياتو وان أبو نياتو فقير مو خلف أبوه وان تكوان دنو نياتو كم إنما الزكاة للمساكين مسكينة والمؤلفة قلوبهم ورقرتي إسلامي كافرة دران إسلامي نخنما لمجي إيه نما ديني رجرتو سديجي نما خراج هذا رجل أفرجي نما ملي ديمي زكاة غور شنجي سيقالي شني مدي سديماس غرو مسجيني خيزن جرو تاكجي مسجيني خيزن جرو علماء الرول أبدي دوبا قرآن نكس جا قرآن نما سديتن سني خنا جا بدري غيا سورة التوبة خيزت إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب أوف أكست قرتي آيان دبت سورة سورة قرتي سورة التوبة خيزت أيتن على تدوبا جزاك الله تاك ناجي دوبا جرس ديتن كنا خنا جي ربين دوبا قرتي علماء الرول دبت مسجد أفو مسجد أفيس قرتي وري قري مسجد أفيس خنمو وري قري مسجد أفين جن ربيني خنقون سيقولي كسر رول دبني أكسي دورا خايف مانتن سيقولي ما أكسي ما بودا قرتي مسجد ورا أمريكا خنا قرتي شيخ الأوركو أوركتي كنا نجن أوركتي كنا نجن أكسي بارك الله فيك مالي فناني وما شريعات زكان جرس ديتن سنيف كنما جي ربين مسجد أني خنمو ممكن علماء الرول دبتي مو ربين نما سديتي فيا زكاة أكسي وبلي سخي جزاك الله خير جزاء جرس ديتن سن سورة التوبة خدتي إرادو بتي جرا بدري سيقالي نفكات الرجال ذكري لا تمي سيقالي الرجال ذكري لا ترسولي صلوات ربي السلام عليه جي أفضل الذكر ما قلت أنا والنبيون جيمي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ولا كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله. Zikriin tun zikrii ajaa'ibaati. Zikriin tun ammaas namni guyyatti osoo danda'e, sigalee, subhaanallah wa bihamdii subhaanallah al-aziim guyyatti hoggu 100 yoo jette, sigalee, guyyatti hoggu 100 yoo jette, diliin tee osoo akka hoomacha baharaa taate Rabbiin siif dhiisa. Diliin tee akka osoo akka hoomacha baharaa taate dilii tee siif dhiisa. Garuu gaa diliin tee yoo dilii gartee gurguddoo taate yoo hadiisa biraatiin jalaa baafta. Dilii gurguddoo yoo qabaatte tooba taataa jula tooba toobatti hajamti. Dilii gurguddoo wanni namarraa buusaa yoo hajjii dheeyte hajjii sirraa ni buufti. Hajjiin sirraa ni buufti. Dilii gurguddoo. Sigalee waliigalee na fakkaata. Dilii xixiqqoo immoo akka hoomacha gartee baharaa yoo taate, yoo ati guyyatti subhaanallah wa bihamdii subhaanallah al-aziim uggu 100 yoo jette, diliin tee sirraa buutee xixiqqoon. Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir tanallee guyyatti uggu 100 yoo jette, gabra 10 akka nama bilisoomsee taakka dilii 100 sirraa buusee dilii dhibba suwaaba 100 sii katabu Rabbiin sii kataba jechuu Rabbiin. Jazaakallah kheer jazaa baarakallah fiik. Sheekha, sareen najisaa? Sareen qaamni kaan ka sareedhaa xahara, najisa hin qabu. Sareen bikki isiin najisaa funyaan isiiti. Bikka gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan isiin fuunfatte gartee torba dhiqaa jee. Torba dhiqaa jee. Sareen akka gartee warri sareen xaharaa waa takka hin qabdu jee, kunoo kuruphoo namaan qabdu ijan. Kuruphoo bismillah jettee ta ati leenjiftee, namni ati leenjiftee fi kaan tokkoo miti. Arraan tana saree leenjisaati itti fayyadamaa nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilma namaa kana leenjifnee itti fayyadamuu maa dadhabne? Seelee amma namuma keenyaa'u ka gartee kompiitar saayinsii barate asirratti nu gargaaruu maa dadhaba? Laala, nama keenya ka Oromoo ta'e kompiitar saayinsii yoo barate weebsaayitii banee waan adda addaa godhee, sigalee, feesbuuka kana waan adda addaa godhee nama nama isaa kana gartee tajaajiluu maa dadhaba? Akkas jechuu, akkas jechuu, sinii galtee ma dubbiin? Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sareewu leenjisaa itti fayyadamaa nuun jee. Tanaafuu nama keenya kana leenjifnee itti fayyadamuu qabna. Namni muslimaa kun leenjifamee gartee ummata muslimaa tajaajiluu qabaa. Jazaakallah. Akkas ani naaf hin deebine, ustaaza. Aya. Gaafiin takkaffaadha. Dadhabbiif jecha bishaan qorraa dhiqachuun soomana balleessa moo akkami? Lakki, qaama dhiqachuun feetu bishaan qabbanaawaan dhiqadhu, feetu ganama dhiqadhu, feetu guyyaa dhiqadhu, qaama dhiqachuun soomana hin balleessu. Qaama dhiqachuun soomana hin balleessu. Jazaakallah. Qaama dhiqachuun soomana hin balleessu. Qaama dhiqachuun soomana sirraa hin balleessu. Haya sheekha, ani yeroo lama barreessa. Haya, yeroo lama balleessite. Haya, mee ittiin ol deema taan na jalaa kuttii bargaanarra laalina. Ijoolleen dhalattee guyyaa 7n booda akkamitti ta'a? Akkasitti irraa qalta ka. Sheekha, biyya faranjii jiraadha, biyyatti zakaa baasuu danda'a? Ee, ni dandeessa. Zakaa biyya baasuu ni dandeessa. Ni dandeessa. Jazaakallah. Sheekha, Ramadaana waggaa 2 karaa osoo deemuu hin soomanne. Amma dammoo waggaa sadaffaa sooma jira. Zakaa ofirraa baasa taa seeka maal qaba? Obboleessa kiyya, amas 3 sirra ga'e soomanni. Amas 3 si galee kara deemtaa, kara dalee gartee tiraaka ooftaa. Gizee gartee wanni ta'e, gizee yoo gartee wanni goote, silaa zakaa wanni baasuu qabda. Maali, qadaa baasuu qabda. Amas 3 sirra walii qabame. Egaa obboleessa kiyya. Ajaa'iba, mee ati piraayiveetiin na kootu, mee piraayiveetiin na dubbisi mee ati. Kan bahu salaata duraa garuu natti biyya Arabaa jira, yeroo waan wal duraa erguu salaata. Mee suuta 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 jedhan, katabbiin dhufu jirti, mee suuta sheeka. Yaa Rabbi, sheeka, biyya namaa tole, hedduu baranne dhugaa. Ayyee, inshallah sheeka. Awoo, suuta, warri wanni godhe. Sheeka, intala abbaan kiristaanaa yoo islaamoyte fuudhuun, intala abbaan kiristaanaa yoo isin islaamoyte namni gartee nikaasii godhu qaadi. Intala abbaan kiristaanaa yoo isiin islaamoyte qaadiin nikaa sii godha. Jazaakallah. Abbaan nikaa godhuu hin danda'u. Abbaan kiristaanaa. Assalaamu alaikum sheekha, rasuulli keenya irraa baradhu sallallahu alaihi wasallam jedhee irratti buufne ni danda'ama. Wanni na jalaa ol fiigu jirti gaa, obboleeyyan kiyya, narra laalinaan katabbi. Sheekha, namni mee amma telefoona ofirraa, telefoonuma ofirraa qopheessinu malee hin taane. Sheekha, namni quraana, quraanni akka bu'etti qara'an jedhe eenyu? Abdallaa ibnu Masuudi. Abdallaa ibnu Masuudi ka gartee gaddan xariyyan akka gartee quraanni bu'eetti namni qara'u gartee Abdallaa ibnu Masuudi irraa qaraa jee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi. Akkasi, jazaakallah khair jazaa. Maali, gaafii isinii dhufe? Risaalaa gaafii isin gaafateensa, gaafii risaalaati tun akkas na fakkaata. Sheeka, gaafii tiyya naa deebisi, lama barreesse wayii. Ani waaqeeffataadha, gaafii siif qaba ustaaza. Gaafadhu, inshallah, abshir, welcome, welcome. Yoo waaqeeffataa taates welcome, gaafadhu gaafii, gaafii feeta gaafadhu. Jazaakallah, dhiyaadhu. Waaqeeffataa taatus, waan waaqeffataatis gartee walli gartee waan feete gaafachuu dandeessa. Sheeka, gaafii kiyya, warra jaartii isaa shari'aatu ja'an, shaari'a ja'an akka miillatti umman maal jetti? Gaafii kiyya, warra jaartii isaa dhalaan takka kophaa umraa dhaquu ni dandeessi? Riyaad, Makkaa hin dandeessu, hin dandeessu. Sheeka, qarshii Itoophiyaa meeqa baankii keessa yoo qabaatte irraa baasa? Qarshii Itoophiyaa yoo taate, qarshii biyya teenya yoo taate, awogaa taan ol kutu jirti gaafiin. Mee suutan barreessinaa, obsa naa, obsa naa, obsa. Qarshii biyya teenyaa meeqa gartee zakaa irraa baafta? Si galee? Wanni deebisi doolaara 4000, 4000 fi waa meeqa dhufa? Qarshii 200,000 na fakkaata, 200,000 na fakkaata. Gaafii kiyya deebisi sheek malee. Sheek, bar deebisutti hin jira. Birrii 400,000 irraa meetu bahuu qaba zakaa biraa fin? 40,000 irraa moo? 40,000 jechuun ayyee taqriiban doolaara 2000 jechuudha na fakkaata. 2000rraa agartee hin bahu, nisaafni hin geenye, nisaafni hin geenye. 40,000 irraa hin geenye. 200,000 irraa zakaa meeqaa baasa? Akkasi kunoo hamma 200,000 kun, 200,000 jechuun doolaara 4000 miti? Meeqa baafta? Doolaara 100 baaftaa, qarshii 2000 fi wayi baafta. Yoo qarshii taate, birrii yoo taate, birrii 2000 fi wayi baafta. Akkasi 2300, 200 utu toora kana. Sheeka, yeroo iddoo hojiitti sa'aan salaata sitti gaha, yoo iddoon itti salaattu hin jirre, magriibaa fi ishaa'ii naannawa fajriitti dhiyeessitee salaatuun ni danda'ama? Hin danda'amu. Magriibaa fi ishaa'is on time, yeroo isaanii irratti salaatamuu qaba, yeroo isaanii irratti salaatamuu qaba. Obboleeyyan kiyya, si galee? Yeroo iddoon itti salaattu yoo hin jirre, ati yoo makiinaa qabaatte karaarraa achi meeyxee gartee salaatuu danda'uu qabda. Yaa ikhwaani, dubbiin salaataa tun hedduu khataraa beek. Akkas, jazaakallah, rabbi si haa laaffisu. Obboleessa kiyya, rabbi si haa laaffisu. Geetaa hooy, 666 haya, dhiyaadhu inshaalla. Afaan Oromoo beektu taa'ii dhaggeeffadhu, gaafii beektus gaafadhu. 666 haya. Quraanni udu'aan malee qara'uun ta'a? Quraana udu'aan malee qara'uun ni taa'ee, immoo irra caalaan udu'aan gartee qara'uu dandeema. Waaqeffataan yoo soomuu qabxiin qabamaaf? Waaqeffataan yoo soomane qabxiin ni qabamaafi, akkas jechuu keetimi? Suwaabni ni qabamaafi. Gaafii bareeddu. Namni waaqeffataa tokko awwalan laaladhu, rasuulli salawaatu rabbi islaam, si galee? Abbaan nabiyullaa Ibraahim waaqeffataa, si galee? Wayii gartee wanni muka gartee wanni godheeti akkasitti gartee. Khasaaree jechuudha. Waaqeffataan yoo gartee islaamummaa gad seene soomanni ni qabata, ni gartee ni qeebalamaaf. Sigalee soomanni kun namni gartee irratti waajiba ta'u sigalee nama gartee muslimaati. Nama muslimaati. Nama muslimaa irratti waajiba. Immoo kaafirri irraa gaafatama. Maaliif hin soomaninaa? Sigalee maaliif hin soomaninaa? Tanaafuu nama gartee waaqeffataa waan jennuun welcome, kootu, insha Allah islaamummaa gasseeni galee fudhadhu jenna, islaamummaa gartee qeebali jenna, insha Allah. Akkasi, jazaakallah kheer jazaa san akkasi. Maaliif jennaan keenyumaa'uu ka gartee muslima gartee ifin jiru yoon salaanne soomanni isaa khatara, soomanni isaa khatara. Biyya faranjii jiraadha, zakaa biyya baasuun ni danda'a? Ee, ni dandeessa, ni dandeessa. Hoo mana sagaraa keessa yeroo udu'a godhanuu sagaraa teenya waan ja'amu jiru yeroo udu'aa guutuuttis sheeka waan ja'amu jira. Sagaraa gizee seentu, sagaraa gizee seentu "اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث" jetta gizee seentu. Gizee baatu "غفرانك" jetta. Achi keessa yoo ka udu'attu taate, sigalee bikkatti udu'attu dhabdee if keessa bismillah jettee udu'attee bahuu dandeessa. Akkas ja'an tiyya ga'uu jirti gaa isinii taatu wal ari'uu jirtanii. Mucaa jedhaman tokko silaa amma silaa deebiseef inumaan fedha, barruusaa harkutti hin jiru. Sheeka خلاص gaa bakka boruu boruu walitti deebina yoo rabbi jedhe, boruu walitti deebina insha Allah. جزاكم الله خير جزاء. Sheeka, gaafiin qaba. Osoon soomana qabuu yooniif mana haakimaatti dhiiga narraa fuudhan soomanni kiyya ni bada? Reefu dubbadhee ture, reefu dubbadhee ture. Laabiif yoo sirraa fuudhan umaan ta'uu. جزاك الله، بارك الله فيك، جزاك الله خير جزاء. Sheeka, namticha ani bira dalagu hin soomu, ani ammoo nyaata isaa dhiheessaa, akkam ta'a soomanni kiyya? Soomanni kee umaan ta'u. Ajaa'iba! Hoo kun hin soomanu, hin soomanu, nyaata kan ni taaf soomani jettuuni. Soomani jechuun hin taatu. Ati soomani wajiin yoo inni dide nyaatattuma kanni ati soomanni kee hin tuqamu, soomanni kee hin tuqamu. جزاك الله خير جزاء. Akkasii gaa insha Allah obboleeyyan keenya, بارك الله فيكم. Rabbi umrii isin haa dheeressu, niyyaata isin rabbi isin haa guutu. Warri har'a gaafiin deebiiniif narra laalinaa, insha Allah boruu walitti deebinaa. Gama kiyyaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.